Obboleewwan akiraa mee waa isinii dhaamu, eega asii argamne dhabamuun keenya nafuu. Qiyaamaan guyyaa jabaa, guyyaa haati ilmoo gattu, eega laadii seenanii ol deebii wayii maltu. Siinqii haa qopheeffannu, guyyattiin boruu jabdu. Qiyaamaan guyyaa jabaa, guyyaa mara kaasanii qaamuma kan kee kana ragaa sitti baasanii. Imala gubbaa jirra, ganda addunyaa dhumne, obbolaa khayrii hujaa akka qiyaamaan kumne. Nam tokko irraa nafu baraa ganda akhiraa, hiyyeessaaf dureessillee achuma dhaqaa jirra. Duuti eenyu dhiiftere kana biyyiin dhiisinii, obbolaa khayrii hujii sharrii keessa ciisinii. Barguyyaan kan kee gennaan duuti tun sirraa naftu, adduma qabrii galta saahiba achiin qabdu. Saahibni wayiin jiru bargaafa qabrii buute, gaafa aanaa fi aantee kee qabrii sitti cufte. Obboleewwan akiraa mee waa isinii dhaamu, eega asi argamne dhabamuun keenya nafu. Qiyaamaan guyyaa jabaa, guyyaa haati ilmoo gattu, eega laadii seenanii ol deebii wayiin maltu. Siinqii haa qopheeffannu, guyyattiin boruu jabdu. Suqqaa sitti guuranii qabrii sitti cufanii, aanaa fi aanteen kan kee womaa sitti hin dhufanii. Ana gaafii natta'e maaluma harkaa qabna, khayrii dalaguu dhiifne sharriimaa karaa bannaa. Firaashni kan kee biyyee, tiraasiin kan kee suqqaa, akkamis sodaa dhabna azaaba rabbii guddaa. Zulmii hin dalaginaa obboleewwan akhiraa, azzulmu zulumaatu jedhanii nabiin kiyyaa. Guyyaa qiyaamaan dhufti zulmiin fuula kee afoo, zulmii hin dalaginaa obboleewwan koo yaboo. Jabeenni namaa maqaa jabaate rabbiin haqaa, gara kee deemaa jirra nu milkeessi yaa Allah. Obboleewwan akiraa mee waa isinii dhaamu, eega asi argamne dhabamuun keenya nafu. Qiyaamaan guyyaa jabaa, guyyaa haati ilmoo gattu, eega laadii seenanii ol deebii wayiin maltu. Siinqii haa qopheeffannu, guyyattiin boruu jabdu. Womaallee baay'een turru addunyaa tana irra, meeqan nu biraa galee gara ganda akiraa. Hagamii wal jibbinaa addunyaan gabaabduudha, meeqan nu biraa taree gara ganda akiraa. Harkuma keennan qonnee du'aa awwaalaa jirra, nutillee ammaa dhaqna baraa ganda akiraa. Kan qabeenyumaaf jettee ibaadaa rabbii dhiiftu, qabeenya san oofatte tokkollee laadiin fiddu. Dureessaaf hiyyeessillee barxaaqama uffata, martuu wama dalageen qiyaamaa mindeeffama. Takkaa asirraa kaanan ol deebii wayiin jirtu, nu salphisi yaa Allah gaafa fuula kee dhumnu. Eegaabbii guyyaa sanii harka ufii nyaatanii, osoo nama aanjitee ol deebi'uuf yaadanii. Obboleewwan akhiraa mee waa isinii dhaamu, eega asi argamne dhabamuun keenya nafu. Qiyaamaan guyyaa jabaa, guyyaa haati ilmoo gattu, eega laadii seenanii ol deebii wayiin maltu. Siinqii haa qopheeffannu, guyyattiin boruu jabdu. Waa'ee qiyaamaa kana wanni an deddeebisuuf, samana boodaa jirra hunduu haa u yaadannu. Obboleettii akiraa ta rabbiif si jaaladhu, obboleessa akiraa ka rabbiif si jaaladhu, qiyaamaan guyyaa jabaa mee siinqii ol kaayadhu. Obboleewwan akiraa mee sharrii irraa goraa, ibiddi rabbii cimaa qaama kee si cicciraa, ibiddi rabbii cimaa qaama kee si qoqoraa. Barcinqaa guyyaa sanii haadhatu ilmoo gataa, kan asi sharrii hujee lubbuu ufii aalataa. An irkoo biraan qabu rahmaanuu si irkadhe, badiin tiyya jajjabii naa dhiisii si kadhadhe. An wallaalaa namaatii waa takkallee hin beeku, khaaliquma naa kadha innummaan na haa eegu. Obboleewwan akiraa hunduu isin jaaladha, wanta dubbataa dhufe kunoo asi geeffadha. Du'aa himateessanii mee na bira dhaabbadha. Inshaa Allah dubbadhe hamma beekumsa kiyyaa, yoo rabbiin guddaan fedhe ni deeba guyyaa biraa. Obboleewwan akiraa mee waa isinii dhaamu, eega asi argamne dhabamuun keenya nafu. Qiyaamaan guyyaa jabaa guyyaa haati ilmoo gattu. Eegalaadii seenanii ol deebii wayiin maltuun siinqii haa qopheeffannu guyyattiin boruu jabdu. Siinqii haa qopheeffannu guyyattiin boruu jabdu. Siinqii haa qopheeffannu guyyattiin boruu jabdu.